Yoo yaa harka fuunee hordoftoonni gurreetu biyya jalatti argamtan hundumti keessan akkam jirtu nagaa keessanii anis nagaa kodha galata rabbii baga nagaa taatanii jecha warroonni mana kanaaf haratatan like subscribe gochuudhaan maatii kiyya ta'a jechuudha. Egaa gidduu kana wanti odeeffamaa jiru Abrish eegga fayyaa ta'ee ufee booddee gaaffiif deebi'iinsaa ittuma fufee jira jechuudha. Ittuma fufee jira hordoftoota kiyya. Gaaffii ciccimtuu gaafachaa ture gaaffii sana keessatti egaa hamma yoona kanaatti deebii hin arganne jedhee jira. Meesin deebii argattaniittu? Isin hordoftan deebii argattaniittu? Innaa walumaan dubbannaa jechuudha. Amma deebiis gaaffiisi jechuudha. Tokkoffaarratti Abrishii akkuma beekamu Ruutiyyee anisi hermiidhaanis amaneen jiru lamaan isaaniiyyuu. Sababni ukkuba koo isinidha. Kani ukkuba kanaan nagee isinidha. Kanaafi deebii isinirraan barbaadaa jedhee tokko waamee gaafataa jira. Haa ta'u malee egaa Abrish hamma gaaffii kan isatti ta'e maaliif anfazzazee jedhee Ruutaadhaanii. Ruutaan immoo akkuma beekamu nabra gaafa ufte nagaa turte jettee deebisaa fi turte dhugaa rabbachuuf jechuudha. Mucaan kun Abrish jechuudha. Yumkin dhugaa rabbi ani garuu hin beeku gini immoo Ruutaanii aariisaatti bahaa jiranatti fakkaata Ruutaatti. Kana dura Ruutaanii walitti araaramne jettee walitti araaramne irraa kana booddee si faana jiraadha jettee booddee geessee sin barbaadu jettee ni turte. Maybe mucaan kuni tawaqqalaa jira ta'inna. Dhugaa rabbii yeroon taa'ee yaadu akka kanadha jechuudha. Aariisaatti bahaa jiranatti fakkaata. Malee gaafa nu bira uffite nagaa turte. Kanaaf jireenya koo sa'aasinaa wayyaa kana booddee si waliin walii galee jiraachuu mucaa koo guddifachuun barbaada naan jettee ani immoo si amanuu dadhabeen eeffaa waameen eeffaa anis deebi'ima kana laattee fi waan goonu hundumaa viidiyoo hojjennu hermiirraa qalabatii akka baasnu viidiyoota kan hundumaa kan hojjenne ati dudduuba keenya dhaabbattee go'aanuun jettee tu'aa. Nuti immoo siitiin fuuldura keenyee aggaafatu ifne ofii keenya aggaafannee jechaa turte Ruutaanii. Yeroo viidiyoon ala waanuma nagaa nuu mari'achaa turte. Gin viidiyoo irra gaafa geessuun fazzazdaa jechaa turte isheenis. Dhugaa dubbachuuf anis maaliin jedhee mucaan kun maybe Ruutaa irratti aariisaa bahaa jira. Maybe immoo gara Ruutaatti deebi'uufis ta'a. Dhugaa rabbii lamaan kana keessaadha. Maaliif yoo jettanii gaafa Ruutaa bira ufee nagaa isaadha taanaanii eegga ufee maalitti gootire maalitti dibdi yaa'u dhugaa rabbi kana. Kanaafi hermii bira immoo gaafa ture shakkiin karaa sa'aatii sanaa mitiire namoonni kan shakkaa jiran sa'aatiin sun waa qabaa eegga sa'aatii sana kaatee hermii jedhamaree Ruutaa jechuu dhiiseeraa jedhamee jira. Bargit dhugaa dubbachuuf eegga hermiin dhufte inni hermii maji'a malee Ruutiyyeen ulfataateeyyuu hermii majee hermii jala fiiga malee Ruutaan garagalee ilaalle kun bargit nama baay'ee gaddisiiseera. Even obboleettiin tisaayyuu buzeen kana dura waa'ee hermii kana waan baay'ee hojjechaa turte waan baay'ee gochaa turte. Viidiyoo ishee yoo argitanii jiraattanii hermii kanaatiin baay'ee tokko jibbiti turte jechuudha. Har'a carraan ishee qaqqabee kan jaallatamte jechuudha. Dhugaa rabbii yeroo sana baay'ee jibbaa baay'ee tuffachaanii turte. Ati dubartii miti akkamitti nama haadha manaa qabu jaallatta jettee buzeen dubbachaa turte jechuudha. Viidiyoo kana duraa irratti. Innaa kanaaf maal jechuun barbaade amma gaa deebi'ii argata jedhee yaadu'an gama lamaaniinuu. Garuu immoo guyyaa kaleessaaf deebi'ii argadhe jee ufee ture karaa mana Ruutaatti jechuudha. Haa ta'u malee achi keessatti viidiyoon suni unuufi warra isaan hordofuuf ifa nuun goone. Sagalee sana utuu as baasaniiru ta'e kun sagalee effaatii kun sagalee Ruutaati jedhee uummanni irratti walii galee mari'ata. Gin immoo sagalee nuun baasne. Sagalee nuun gadhiisne. Marrajaa qabna jaan malee marrajaa isaanii ifan goone. Bara kana immoo bara waan hundumtu bal'ateedha. Footoomti namaayyuu dhugaa rabbi kanaa akka dubbatu kan taasisu happy baay'ee jira. Ofii hojjedheellee argeera. So kanaaf akka baabbaramuu ni danda'a jechuudha.
dhugaa rabbiya Abeel ሲጀመር Abeel durumayyuu ruutaadhaan waan jibbeef hermii fide mitiire Abeel lubbinsaa amanamuu qabu sababni isaa inni ruutiyyee fi Abrahaam akka tokko ta'an hin barbaadu kanaaf ani dubbii Abeel hin amanu dhugaa rabbii mucichaan hin amanu maaliifi indee namni ko ijoollee nama wal biraa qabu walitti araarsa malee walirraa addan baasu Abeel jechuun ko nama tidaarii nama diigudha nama adda baasee gidduu galee adda baasee siin taatu isheen akkasii nama ja'udha kanaaf dubbiinsaas amanamaa miti jedhee yaada gin immoo ugaama isaa yoo dubbanne ruutiyyeeni garaa jabaattee Abrahaam irratti waa tokko gooti jedhee hin yaadu maaliif beektu mucaan isheen guddataa viidiyoo kana laalaa viidiyoo kana gaafa laalu maaliif abbaa koo irratti kana goote kan jiru gaaffii ishee gaafachuu danda'a bargit ruutiin kana durayyuu dubbachaa turte viidiyoo ati Hermeellaa wajjiniin hojjettu yeroo mucaan kee guddatu mucaan kee laalaa waan amma goonuu hundumaayyuu hin laala jechaa turte yaadattu yoo taatan gisee ulfataatee jirtu Abrahaamiin iyyuu wanta hojjettuu fi wanta gootu suuta jedhii go'ii booddee miidhaa qaba jechaa turte ofiishee immoo kana gooti jedhee yaadu'an ofiishee wanta akkasii keessa galtee wanta waaqni hin jaallanne maal inni hojii harkaasa jedhan kana jechuudha kana hin gooti jedhee hin yaadu dhugaa rabbii 100% hin gooti jedhee yaadu maaliifi tokkoffaa haymanotiin isheen faqqaduu fi kiristiyaanaaf immoo wanti kun eeyyamamu lammaffaa immoo abbaa mucaa isheedha nama baay'ee jaallattu baay'ee kabajju kan irraa ala godhattedha jaalalarra darbeeyyuu kan irraa firee argattedha jechuudha kanaaf kana gooti jedhee yaadu Abrahaam irratti hermiinis immoo egaa hermiin akkaataa ufaatii isheetu kufaatii qaba sinii gale miti hermiin kan ufte utuu Abrahaami ruutii irraa addan bahin utuu inni 80 isaan ciriini afaqraalloo jette jennaanii fenti nyaatee hospitaala gale jechuu anna yaadattu yoo taatan viidiyoo yeroo sanaa jechuudha dhugaa rabbii kana sin jaalladha jennaani hin kufe jechuudha gaggabii jechuudha na maal siniin jechuun barbaade yeroo sana 80 hin ciramne hin cirra jechaa turanii garuu immoo hin cirre 80 yeroo sana kanaaf hermiin karaa ufaatiin isheen ittiin ufte Abrahaamitti kan isheen ufte karaa gadheedha dhugaa rabbii siniin jedha karaa gadheedha tokkoffaa namni kun tidaarii qabaa niitiin isaa ulfa guutuudha ulfataatee immoo Abrahaam guyyaa tokko dhan kabaakamne maalummaa isaa bakka jira miti oddoo isheen dadhabdeetti oddoo isheen rakkatteetti biran dhaabbanne kun keessi ishee qiimii qabateera ruutaadhaan immoo akkuma beektan qiimii nama qabatti jechuudha kanaaf qiimii qabattee turte dhiifama gochuuf iyyuu hin dandeenye hanga ammaatti iyyuu isheen ruutiyyeen jechuudha kanaaf maal jechuun barbaade hermiin kan isheen ufte ufaatii sirrii miti oddoon taane dhaabbatte dhugaa rabbii oddoon taane oddoo ishiif hin malleedha kan isheen dhaabbatte ani isheen ala namaadha akkas hojii isheen hojjettu hin deeggaru garuu namummaa isheen hin deeggara nama waan taateef gin immoo hojii isheen hojjettu hin deeggaru maaliifi waanuma safuu nama nyaatuu fi waanuma dhugaa rabbiin baay'ee nama dabbaruudha wajjin hermii jechuudha kana ajechuun barbaada kanaaf egaa hamma ammaattu reekoordiin suni miidiyaatti ifan baane isaanuma biratti malee jechuudha utuu as baasanii uummatatti ageessisanii uummanni dhugaa rabbii kana kuni yomkin kan ruutaa fi kan eeffaadha sagaleen kun jedha yomkin immoo lakkii kan saanii miti jedha gin immoo isaan achumatti oksanii todha kan isaan irra deeman akkasumas immoo Abrahaam hin amanneeni maaliifi miidiyaa baay'eetu jira waan ta'eef yeroo ammaatti dhugaa rabbii kana wanti hojjetamne yoo jiraate malee wanti dadhabame hin jiru bakka wanti hojjetamne yoo jiraatedha malee wanti hunduun hojjetama lasni galee miti sagaleen utuu keessan galiin sagalee namaadhaan iyyuu footoo namaarratti hojjechuun ni danda'ama zimbilooma footoo ruutaa fa'aan iyyuu akka waan isheen haasoftutti hojjechuu akka waan Efreem haasawutti hojjechuun ni danda'ama lasni galee miti yeroon kun yeroo babal'ateedha dhugaa rabbii kana yeroo babal'ateedha kanaafi Abrahaam reekoordii sana hin amanne
rikoordii biraa akka isaan fidan barbaade. Maaliif immoo shakkee beektu utuu nutsuudha ta'ee rikoordiin sun utuu nutsuudha ta'ee Abrahaamin shakku ture. Gin nutsuu miti rikoordiin sun sanaafidha. Dhugaa rabbii sanaafidha jechuudha. Innaa kana jechuun barbaada. Egaa Abeel immoo amma ufee jira guyyaa irraas viidiyoo gadhiisee jira. Rikoordiin kan biraan jira. Inni nu amanuu didee Buzee fi Deevii waamne agarsiifna jechaa ture. Yaa Buzee fi Deevii keessa galan jennaan dubbiin hin baxaxama. Waanuma fe'eef like subscribe